qofa osoo hin taane shaakalliin waraanaa kaa jechuun xayyaarri misirii ammayyaa 50 olii irratti hirmaate. Kunin Itoophiyaan haleellaa misaayilii haa taatu haleellaa xayyaara ofirraa ittisuu fi dandeettii akka hin qabne yaaddoo keessaa galchee jira. Warra OPDOllee, warra naannoo Amaaraallee karaa kanaa fi mootummaan Suudaan waraanaatu dabalamuu danda'a. Bakki ilmi Oromoo keessattuu hayyoonni akka Jawaar Mohaammed faati haga tokko nagaa jedhanii nageenyatti dhagahamu manidha ta'ee jira. Kun akka malee waan nama gaddisate. Kan isaa Tamasgeen Xurunee jedhamu kan pirezidaantii mootummaa naannoo Amaaraa ture. Kan ammaan tana bakka Damalash Gabra Mikaa'el seen hidhamtoota siyaasaa Oromoo Jawaar Mohaammed fa'a ejjeessummaalee biyyi kun nagaa hin argattu jechuudhaan karoorsee ture. Gaafa gullisoottuu badiin dhaqqabe jalbultii Jawaarfaatii baalama qabanii ture. Guyyaa suni Jawaarfaatii yoo karaa mana murtii deemanii ejjeessisuu fi milishoota yookaan ammoo jechuun vigilaante taaks warra Amaaraa magaalaa Finfinnee keessatti kashlaboota gurmeessee kashlaboonni girgirri uumanii hidhamtoota siyaasaa ejjeessuu fi ture. Ammallee sodaan sun hin jirti. Yeroo ammaan tana Itoophiyaa keessatti hidhamtoonni siyaasaa mana murtiillee deemuu sudhatanii jiranii Abiy Ahmed hagas duumansa sodaa bakka hundatti uume hagas jechuun lubbuu nama ilma kennaa ijoollee kennaa baasuu fi har'i jechuun bakki ilmi Oromoo keessattuu hayyoonni akka Jawaar Mohaammed faati haga tokko nagaa jedhanii nageenyatti dhagahamu manidha ta'ee jira. Kun akka malee waan nama gaddisate badiin namtichi kun Oromoo itti geessaa jiru bakki inni Oromoo itti deemaa jiru waan akka malee hamaati. Har'i namni Abiy Ahmed kadee garaa jiruuf namni Abiy Ahmedittuu jalatti boojiyamaa kan jiruuf sodaa irraa kan ka'e hedduun isaanii. Kamaal galchuu gaafa Hacaaluu Hundeessaa ajjeefameen duwwaatu baqatee ture. Eegumsi barbaada. Kamaal galchuu guyyaa lama keessatti mootummaa kan dhiigdamne gara galchina kan jedhu jeneraal Kamaal galchuu Koongoo duulee kan waraan 6 qabatee jechuun Asmaraatti deemee harki kennatee abaawutti dabalamu sun sodaa irraa kan ka'e eegumsa Abiy Ahmed barbaada harki kennate ilaalchisatti amanuulleen jiraachuu ni mala. Garuu har'i jechuun duumansa sodaa uume magaalaa Finfinnee keessatti warri izeemaa fi baaldaraasi gurmeessee hayyoota Oromoo warra Oromoo kan siyaasaa keessatti hirmaata warra Oromoo kan Finfinnee keessa jiru duumansa sodaa jala akka jiraatan godhee shororkeessee sodaachisee doorsisee roorisee wareersee gariin isaanii nageenya warraatii fi garaafillee waan adda addaatii fi mootummaa akka deeggaranii ta'anii gariin isaanii ammoo callisanii riiphanii jiranii yeroo ammaan tana har'a hidhamtoonni siyaasaa Oromoo mana murtiillee deemuun sodaatamee jira. Kuni bara ihaadii keessa hin turre. Bari adii keessatti manii murtii nagaa manii hidhaa yeroo gadi waan darbee yeroo hedduu nagaa ture eegumsattu jira. Kun mootummaan mootummaa faashistiiti. Mootummaan kun mootummaa yakkaati. Wanni deemaa jiru kaagos kanattu jira. Kan akkuma isin beektanii fi jecha isin bira hin geenye yeroo ammaa tana hidhamtoota siyaasaa Oromoo kan manidhaa keessa jiranii irratti xiyyeeffanne dhimma warraa haasa'uun barbaachisaadha. Jawaar Mohaammed Baqqalaa Garbaa Hamzaa Booranaa fa'aati badii tokkoof malee ji'a 5 deemaa jiranii haga hidhamanii warri kunniin balleessa warra ilaalcha siyaasaa ilaalcha nafxanyaa Abiy Ahmed moo'atanii waan jiranii fi nafxanyaan Itoophiyaa gosaa warri barbaade. Abiyyi akka dhaabuuf barbaadan Abiyyi Itoophiyaa sun dhaabuu fi buufuu na dura jirtu Jawaaridha. Kanaafuu dura buqqisa jedhee amana. Nu Oromoon ammoo ijaa fi gurra hidhamtoota siyaasaa tahuu akka qabnu kan beekamuu qabu daawwattoota kenna jaalatamoo fi kabajamoo. Odeeffannoo karaa biraatiin waan waraana naannoo Tigraayitii fi mootummaa Abiy Ahmed jidduutti gaggeeffamaa jiru gaggabaabsine waan jira isin biraanii gahuu deemna. Lakkoofsi baqattoota kan refuujii Itoophiyaa irraa baqatanii gara Suudaanii seenanii 43,000 seenee jechuudhanii mootummoonni gamtoomanii dubbatanii jiranii akka ibsa mootummoota gamtoomanitti haali baqattoota Itoophiyaa kan Suudaanii akka malee addessaa akka ta'ee fi walitti bu'iinsi kunniin hammaachaa waan jiruu fi baqattoonni kan caalaa baay'inni qaban egaa Suudaaniitti dhufuu danda'an sodaan jettu akka jiru ibsamee jira. Karaa biraatiin ammoo waraanni naannoo Tigraayitii fi mootummaa Abiy Ahmed boqonnaa dhumaa seenee jira jechuudhaan mootummaan Abiy Ahmed eegilaaf seen duubattu waraana kana sa'aatii 72 kenneef kalee kennameef yoo mootummaa naannoo Tigraay harkaa hin kennanne meeqadaa irrattu haleellaa hamaa haleellaa marartii yookaan naasuu hin qabne kan taankii fi moortaraa fi madaa fadhaanii deeggarame magaalaa. Ummata miiliyoonni walakkaa ol qabdurratu gaggeessina akka Abiy jedhee dippiloomaatota baay'ee yaaddessa jira. Kun taanan gochi kun gocha yakkaa waraana jechuudhaan Amnesty International fi Human Rights Watch barreessanii jiranii mootummoonni addunyaatis akkasumas hayyoonni dhimma waraana qoratanii fi miidiyaaleen addunyaa mootummaan Abiy Ahmed gocha adabbii dimshaashaa kan uummata Tigraay keessattuu kan magaalaa Meqalee irrattu kaayyeffatee xiyyeeffatee irra akka of qusachuu qabanii akeekkachiisanii jiran. Kunin kanumaan odoo jiru dhimmi wal waraansa mootummaa Itoophiyaa fi naannoo Tigraay irrattu jiru jidduu jiru mataa duree mootummoota gamtoomanii akka tahe kan gabaafamaa jiru. TRT fi Aljaziiraan akka gabaasanitti mootummoonni gamtooman walgahii har'a karaa intarneetiitiin onlaayinii godhameen
mata duree Itoophiyaa irrattu mari'atamee ture. Haa ta'uutii malee murtiin marii mari'atame kun pireesaaf cufaa ture, hawaasaa fi uummataaf cufaa ture. Maal akka murtii dabarsu yookaan murtii dabarsuu baachuun isaayyuu yookaan yaada qabaachuun isaayyuu hin beekamne mootummoonni gamtoomanii haalli naannoo Tigraay akka malee yaaddessaa akka ta'eef keessattuu gargaarsi namooma akka hin danqamne mootummaa Itoophiyaa dhiyoo kan gaafate humanitaarian koriidar bakka gargaarsi namooma ittiin kennuu danda'an akka mootummaan Itoophiyaa banuu fi riphee loltoonni naannoo Tigraay illee akka bananii gaafatamee ture. Kanaan walittuu qabate mootummaan Itoophiyaa gargaarsi namooma qorichi kan ijoollee xixiqqoo baqattoota Eertiraa kan Suudaan Tigraay jiruu fi jechuun dubartoota ulfaa hunduu akka hin seenne godhe jira. Haalli ammaan kana Tigraay mootummaan Abiy Ahmed ittiin qabaa jiru naannoo kana hudhuu fakkaataa jire mootummoonni gamtoomanii dubbatee jira. Biifuma kanaafu dhimma kana tahuu akka danda'ame kan dubbatamu gaazexeessaan biyya Ingiliziitiif qorataan dhimma gaafa Afrikaa Maartin Plaut akka jedhutti dhimmi mootummoota dhimmi jechuun waraana naannoo Tigraay kun mana marii nageenya mootummoota gamtoomanii United Nations Security Council mootummaan Ingiliziitiif akka achi geessee kan dubbatamaa jiru mootummaan Abiy Ahmed araara waan jiran hundaa didachuu isaarraa kan ka'e dhiibbaa irratti godhuu fi dhimmi kana mootummaan Ingiliziitiif qabatee achi geessee jalqaba oduu kan namni ganama kan barreesse isaa akka hundaafu. Mootummaan gamtoomawwan kanatti haasawaa jira malee murtiin inni dabarsu hin beekamne dhimmi Itoophiyaa mootummoota gamtooman biraa dhufe dubbatamuun mataan isaayyuu karaa dippiloomaasitiin dhiibbaa guddaa mootummaa Abiy Ahmed irratti qabaachuu danda'a. Mootummaan Abiy Ahmed naannoo Tigraay irratti haleellaa guddaa goona magaalaa meeqadhee magaalaa uummata miidoonii walakkaa qabdu kan irratti taankiidhaanii madaafadhaanii lola guddaa banuu deemnaa jira dubbatee jira. Warri naannoo Tigraay harka kennadha akka jedhameen kun harka kennachuun hin jiru Abiy Ahmed hagaa kenna hin beekne nu jechuun du'aa. Fi qophoofne jira biyya kenna birmadummaa kenna kabaja kenna ittisuuf jechuudhaan pirezidaantii mootummaa naannoo Tigraay dubbate jira. Yeroo ammaan tana sa'aatiin 7:22 kenname sun dhumachaa jirti. Abiy Ahmed boqonnaa dhumaa kan waraana kanaatiif qophaawaa jira. Yeroo boqonnaa dhumaatiif qophaawaa jiran kanatti mootummaa Itoophiyaa keessatti adeemsi waraana kanarrattu itti bahiinsisa maal ta'a kan jiru bilchiginnaa Amaaraatiif bilchiginnaa Oromiyaa jidduutti haga tokko jechuun shakkiin jiraachuutu dhagamaa jira. Wantoota shakkii uumani keessa Abiy Ahmed waraanni naannoo Tigraay irratti geggeeffamu keessattuu boqonnaan dhumaa marsaan magaalaa Meqaleetii fi haleellaa magaalaa Meqalee kan xayyaaraa fi taankiidhaa fi madaafanii Meqalee irrattuu geggeeffamu uummata nagaa hedduu miidhuu danda'a. Kanaafu araaraa fi carraa kenninuu qabnaa kan jedhu yaada dhiyeessee jira jedhamee dubbatamee jira. Abiy Ahmed illee araara hin fedhu garuu sodaa hawaasa addunyaa irraa kan ka'e magaalii Meqalee dhiiganii guutamtii jedhamee sodaa waan jiruu fi yeroo ammaan tana akka mootummaan Abiy Ahmed jedhu bakka manneen barumsaa, bakka manneen amantii, bakka uummatii walitti qabamu keessattuu abaa'oo hewwahaatii maddeffatee jira. Kanaafuu uummatii fayyaa leenjiin akka malee miidhama warreen achi keessaa hin bahu. Waraana jechuun urban guerrilla fight yoo mo'atamanii yoo ta'e waraana akka jechuun Kaabul waraana akka Mogadishu yookaan waraana akka jechuun Baghdad akkas godhu deemanii magaala irrattuu kallattiidhaan karaa gubbaatti wal fixu kan keessatti immoo uummatni nagaa hedduun dhumachuu danda'a sodaa jedhu waan qabuuf Abiy araaraa fi carraa kennaa mootummaan wayyaana dadhabaa jirti waan jedhu yaada akkini qabu kan dubbatame warri mootummaa naannoo Amaaraa kan ammaan tana bilchiginnaa Amaaraa kan bilchiginnaa Itoophiyaa keessatti dhageettii guddaa qabanii araarwanni jedhamu hin jiru guutumaa guututtuu bilchiginnaa barbadeessuu qabna wayyaanni barbadeessuu qabna hiwwaati barbadeessuu qabna kanaafuu waliin mari'achuun hin jiru araarii hin jiru gatiin fedhe kaffalame haga fedhu uummata Tigraay yoo dhumate haga fedhu uummata Tigraay yoo badelle dantarraan qabnu military offensive jechuun duula waraana ka taankii fi xayyaaraa fi ka mortarootaa fi laawunchiroota gurguddaa geggeessu godhuu qabnaa ka jedhu yaada dhiyeessanii jiranii yaada kanarratti akkuma addaddummaan jirtutu jira. Borii iftaan keessattuu sa'aatii 7:22 yoo dhumaateen dubbatu waan warri murteessu dhagahu deemna garuu ilaalchi ammaan tan jiru duulii itti fufee warri Tigraay kan magaalaa Meqaleetti rarra'ee hafe kun barbadeessu balleessuu qabnaa humnaan gatii fedheen kan jedhu yaada sagalee guddaa qabu akka tahe dubbatamaa jira. Mootummaan Abiy Ahmed karaa biraatiin sodaan guddaan kan inni seenee jiruuf mootummaan Suudaan araaraa laga bayyaa mootummaa Misrii fi Itoophiyaa wajjin godhu keessa bahee jira. Mootummaan Suudaan waraana 2020 tahuu daangaa Itoophiyaatti dhiyeessee jira. Mootummaan Suudaan lafa Al-Fashiqa jedhamtu lafa qonnaa kan daangaa Itoophiyaatii fi Suudaan irra jirtu karaa wal dhabame 7 kana qabatee jira jedhamee dubbatamaa jira. Mootummaan Suudaan waraana daangaatti dhiyeessu qofa osoo hin taane leenjinii 7-2 kan xiyyaara kan magaalaa Kaartuum keessattuu mootummaan Misriitii fi mootummaan Suudaan geggeessaa jiru. Mootummaa Abiy Ahmed baay'ee akka sodaachisee dubbatamaa jira. Waraanni shaakallii waraana geggeeffamu kun haga
sadaasa didami jahattu geggeeffama waraana lafoolle irratti shaakala guddaattu godhame waraani kunni taargeetiiwwan lafirra jiranii haleelaa oolanii soortii sedhame jechuun rukutaa dhahaa oolanii waraana kan keessattuu shaakalla godhame humni lafaa ka jechuun iliit foorsi jedhamu ka mootummaa ministiriitii fi suudaniis raapid foorsi jedhamu ka janjaawid wajjin hojjate ka daarfuri jiru sunni hamiid dagalo ka hogganulleen lafirratti jechuun shaakala godhamaa ture qaama jechuun fedhii ministiriitii fi suudanii dura dhaabbatu waloon taane haleellaa waan jirullee ibsi baasanii turanii akka miidiyaan arabaatii fi asoosheetil pireesi gabaase qaamii jechuun fedhii misriitii fi suudan dura dhaabbachuu danda'u kabarri wal loluu barbaadan Itoophiyaa ta'uu danda'a jechuudhaan asoosheetil pireesi illee akkasitti xiinxala lafkaa'ee jira. Kana qofa osoo hin taane shaakalliin waraana kaa jechuun xayyaarii misrii hammayyaa 50 olii irratti hirmaate kunin shaakallii kunin yeroo inni yeroo mootummaan Ameerikaa pireezidaantii isaa Doonaald Tiraamp Itoophiyaan yoo araaraan fudhan taate misriin laga bayyaa dhahuu deemti yookaan dhoosuu deemtu jedhee dubbatettu akka dhufe kan dubbatamaa jiru. Itoophiyaan haleellaa misaayilaa taatu haleellaa xayyaara ofirraa ittisuu fi dandeettii akka hin qabne haleellaan misaayiloota naannoo Tigraay irraa dhukaafamanii magaalaa Baahir Daaritii fi Gondarratti miidhaa dhaqqabsuun yaaddoo keessa galchee jira. Warra OPDO illee warra naannoo Amaaraa illee karaa kanaa fi mootummaan Suudaan waraanatu dabalamuu danda'a. Yoo waraanni Tigraay keessattuu kan akka malee lafirraa hirkifate miidhaa guddaa dhaqqabsu taate Misrii fi Suudaan waan kan itti fayyadamuu danda'u sodaan jedhu akka jiru kan dhagayamaa jiru wanni deemaa jiru kanattu jira. Karaa biraatiin ammoo hoogganaa humna qilleensaa Itoophiyaa nama Oromooti. Koloneel Dhiifa Meejar Jeneraal Mardaasaa Hayiluu jedhama. Maqaatti Oromoo Itoophiyaa garuu Amaarii jechuun namni kun ari'amuu qaba jedhanii duula guddaa irratti banaa jiranii maal jennaan misaayiloota Amaaraa irratti dhukaafamu dhaabuu dadhabeeti. Namtichi kun haleellaa xayyaara uummata nagaa irratti godhe nama hedduu fixaa jira. Haa ta'uuti malee misaayilii kan dhaabuu dadhabeedha. Misaayiliin jechuun warra akka Ameerikaa fa'a. Kan meeshaa ittiin ittisu qabu malee Israa'eliin kan meeshaa Ameerikaan kenniteef misaayiloonni yookaan ammoo rookkeettonni Hizbollaa fi Hamaas bakka hedduutti miidhaa dhaqqabsaa jirani. Yeroo ammaan tana nama hedduutti duulii itti godhamaa jira. Warra OPDO keessa namni maqaan lama maqaan isaan mul'atu takkiin namicha waraana hoogganu waraana xayyaaraa hoogganu kana Meejar Jeneraal Hayiluu Yilmaa Mardaasaati. Kabiraa jechuun maraataa caatiin afaanii ciccisan eenyu jettan Birgaadir Jeneraal Biraanuu Jullaa Galalchaati. Lachuu warra yeroo ammaan tanattu naftanyoonni duula guddaa irratti godhaa jiranii tokko raatu waan haasawu hin beekne tokkammoo jechuun raatu Amaaraa ittisuu dadhabee jedhamanii lachuu isaanii akkasittuu kaafamaa jiranii keessattuu ajjeecha milishoota ka Amaaraa ka fannoo ka dhumatee fi itti gaafatamaan Biraanuu Jullaa Galalchaa jiranii qubitti qabaa jiranii wal waraansi kun Tigraay hodoo mo'ataniyyuu keessa bayanii warri Amaaraa injifannoo kanaan dubatti OPDO bilisiginaa Oromiyaa afaan haqachuu deemanii. Duula kana kaamma gaggeeffamaa jiru kana zamecha minilik maqaa jedhamu irratti baafamee jira. Kun OPDO baay'ee aarsee jira. Duuli Tigraay irratti godhamaa jiru kunni duula maqaan isaa minilik jedhamee moggaafamee jira. Minilik uummata Tigraay biratti waraan Addunyaan walitti qabate eegee aangoo qabate Yohaannis irraa aangoo eegii fuudhan duubatti akkamallee Tigraay hiyyoomsee deegsee miidhaa hamarattu dhaqqabsee jira. Karaa suniin sunittuu jira. Karaa lammaffaan ammoo ilaalchinaaf xeenyummaa kan uummata Tigraay hin feene bakka bu'aa Minilik sun ammoo ilaalchi Minilik Oromooliin jibbaa hunduun jibbaa duuli kun Minilik jedhamee moggaafamuun akka malee aarsee jira. Kaan ammoo wanni biraa kan mootummaan Abiy Ahmed godhee kan sabaa fi sablammiif bilisiginaan hin jalanne bakka naannoo Tigraay kan mootummaan federaalii bilisoomsee daangaa Suudaanii hundaayyuu magaalaa akka Humaraa, magaalaa akka Daanshaa, magaalaa Qirqiraa, magaalaa jechuun magaalota naannoo Amaaraa kan walloo durii turan kan maantana. Waajaa Allamaaxaa jennuun kan hunda milishaan Amaaraa eegaa jira. Milishaa Amaaraattu bandiraa isaanii dhaabbatee milishaa Amaaraattu nagaa eegsisaa milishaa Amaaraattu wagodhaa jira. Raayyaa ittisa biyyaa baasanii kunin daangaa biyyaa kan eeguu qabu kan seera naannoo jidduu jiru kabachiisuu qabu raayyaa ittisa biyyaa malee milishaa naannoo tokkooti miti. Kunin warra naannoo Tigraay illee aarsee jira. Warra mootummaa wajjin dhaabbachaa jirullee warra Oromoo illee aarsee jira. Milishoonni naannoo Amaaraa yeroo ammaa tana Beenishaangul Gumuzii keessa seenanii lolaa godhaa jiranii Oromiyaa illee keessattu seenne nageenya karaa Amaaraatii fi Finfinnee walitti fiduu kan Gojjam Gondar kan Salaalee kan kabachiifnaa jedhamee kanaan dura yaada dhiyeessanii turanii ajjeecha Amaaroota kan Oromiyaa keessaa yoo mootummaan Oromiyaa hin dhaabne nu Amaarri seenne magaalota Oromiyaa keessattuu nagaa wabii Amaaraa taana jedhamee kanaan dura walgahii bilisiginaa irra illee yaadi dhiyaate ture gaafa Abiy Ahmed Baahir Daar deeme warri kun ammaan tana akka malee onnatanii waa hedduu gaafachaa jiranii waan hedduun argachaa jiranii kanallee yoo argachuu deemanii biyyi sun gara diigamuu deemti waan jedhu sodaattu jira. Abiy Ahmed illee gaaf tokko fuudhame boolli jahannama buusuu deemaa warri kun wanni jedhu karaa suniin akkasittuu jira. Injifannoo bilisiginaa waraan Itoophiyaa osoo hin taane injifannoo faannoo injifannoo milishaa Amaaraa injifannoo jechuun poolisii humna addaa Amaaraa fa'aa jedhamee kan dhiyaatu kunin OPDO birattu hin jaalatamne injifannoo
injifannoo uummata Itoophiyaa injifannoo walii kaa jedhamu adda durummaan uummata Amaaraatti du'e injifannoonni kaa isaati lafa Tigraayii kan fudhate kana Amaaraatti bulchuu qaba. Waa hedduutu kaa'aa jira. Wanni kun hundinuuyyuu wal waraansi Tigraayiitii fi mootummaa Abiy Ahmed jidduu jiru dhaabbatee iyyuu boqonnaan biraa Amaarii ammaan kana akkasittuu haamilee horatee onnatee lafa kan hundaayyuu hundeeffadhu jedhee bobba'ee duulattuu jiru. Expectationii warri qabu, hedannoo warri qabu, wanni isaan herregachaa jiran, wanni isaan yaadachaa jiran akka malee guddaadha. Waan hedatan kan biroo dhaaban Abiy Ahmedittuu garagalanii Abiy nyaachuu deeman. Waan jettu faranjiin expectation is the mother of all disappointments jedhan. Waa hedduu amma yaadanii jiran. Federeeshinii balleessinaa jedhanii mirqaananii jiran, heera biyyi kanaa barbadeessinaa jedhanii mirqaanaa jiran, naannoo Tigraayii diignaa jedhanii mirqaananii jiran, walqaayitii raayyaa tsagadee deeffannaa jedhanii mirqaananii jiran. Yoo dhuumirratti wanni kun hin taane mootummaan Abiyyiitii fi Beeltseeginnaa wal nyaachuu deemti. Itoophiyaan gara wal waraansa walittu deemaa jiraachuu ragaan gurguddaan ammayyuu akka mul'achaa jiru ka'aa jiru. Kanaafuu dubbiin amma jalqabdee malee dubbiin hin dhumanne kalee. Warri naannoo Amaaraa hooggantoonni warra muummicha ministeeraa itti aanaa dabalatee ministeeraa haajaalaa Itoophiyaa kan duraanii Benishaangulii jiranii Benishaangul dhufanii inumayyuu waraanii jalqabee kan Tigraayii kun dhumannaan Benishaangulitti dhufne damee wayyaanii as jiranii gosuu deemnaa jechuudhaanii dubbatanii jiranii bulchiinsi Benishaangulii waajjira muummicha ministeeraa xiyyaannoo galfatee ture. Karaa bilchiginnaallee karaa jechuun bulchiinsallee naannoon Amaaraa siyaasa Benishaangulii keessa seentee laaqaa jirti. Kunin haala federeeshinii ammaan tana jiraatin gaarii miti jiranii himataa himatanii karaa sunin waan akkasittuu deemaa jira. Daawwattoota kan jaallatamuu fi kabajamu Itoophiyaan Abiy Ahmedii gara badii gara barbadaattu deemaa akka jirtu wanni hedduun kaa mul'isu wanni hedduun kaa agarsiisu odeeffannoo isin biraan gayaa turre jechuun goolabuu qabna. Wal waraansa kana boqonnaa dhumaa seenee jira. Mootummaan Abiy Ahmed dubbata jira akka uummata nagaa irratti hin xiyyeeffanne gamtaan Awurooppaa, Human Rights Watch, Amnesty International, mootummaan Ameerikaa hundinuuyyuu akeekkachiisanii jirani. Mootummaan Jarmen ministeera haajaa alaa isaa Haayikoomaas jedhama. Ammallee taanan araara malee falli biraa akka hin jirre gamtaa Awurooppaatti araara mootummoonni gamtaa Afrikaa jalqabanii akka biyyittii Jarmen deeggartu irra deebi'ee dubbatee jira. Hayilamaaram Dassaaleny tarkaanfii mootummaa naannoo Tigraay irratti fudhatamaa jiru tarkaanfii seera qabeessaa fi deeggarama jedhee barreessa jira. Warri kun wanni isaan ammaan tan godhaa jiranii waraana uumuudhaan aangoo dhabanii itti deebi'uu barbaadan. Aangoo kanaan dura qabanii kan dhaban itti deebi'uu barbaadanii addunyaan dubbii kanatti hin galdee fi araan jiranii akka warri aangoo qoodatan addunyaan barbaada. Warri kun garee yakkamtoota garee badiitti barbaadaa'uu qabanii mootummaa Itoophiyaatii fi mootummaa naannoo Tigraay kan addunyaan walitti akeektee barreessitee haasofti kun dogongoraa ta'ee jira. Mootummaan Itoophiyaa mootummaa seera qabeessa, mootummaan mati deeggaru, kan naannoo Tigraay immoo garee yakkamtoota kunniin Itoophiyaa keessatti waan kanaan dura ta'ellee itti gaafatama. Kan amma deemaa jirullee itti gaafatama. Garee kana hawaasi addunyaa sirriittuu hin hubanne jechuudhaan foreen poolisii irrattu barreessee dubbatee barreessa jira. Hayilamaaram Dassaaleny akka qaama mootummaa TPLF ta'ee of wallaalee jira. Muummichi ministeeraa TPLF ture, ihaadigii ture. Yoo ihaadigii garee yakkamtoota ta'e yakkamaan guddaan muummichi ministeeraa isa. Gaafa san namis dirqisiisa miti aangoo qaba muummicha ministeeraa jedhee namni waan kan hunda godhisa. Yoo warri yakkama taate innillee yakkamadha. Gaafatamuu qaba akka jennarra. Gareen Hayilamaaram Dassaaleny bilchiginna Abiy Ahmed hundi walii yakkamudha. Karaa biraatiin Hayilamaaram Dassaaleny yeroo adda addatti waan nama falmisa dubbate ture. Mootummaan kiyyan kanaan duratti mootummaan kiyyan mootummaa gaarii miti. Iyyeesuus hin jalanne akka inni aangoo irraa kahu gooftannaatti mee jira. Na duuba immoo akka biyyi dhufee biyyi Itoophiyaa ceesisu. Biyyi Itoophiyaa gara nagaatiif badhaadhinaatiif gara jechuun abdii akka geessu Iyyeesuus Kiristoos natti mee jira gaafa biyya aangoo qabatte dubbate jira. Hayilamaaram Dassaaleny aangoo yookaan nagaatiin kan inni gadhiisa fi jiisasitti amansiisa ati biyyaan taatu. Hayilamaaram Dassaaleny soofanii.